hawwine hiixannee harkaan funa jarana moo umrii teenya guutuu gaafii gaafachaa duuna yaa shamarran keenya gabbaraa nu rakkisina akka shari'a dhufnee isin fuuna amantii jabeessaa jireenya duniyaa booddee isii du'uudha hijaaba uffadhu yaa leeymaanii yeroon barnoota xumure anaatu si fuudha hin kofni leeymaanii anarraa dhugaadha anarraa dhiisi qoosa na diddee nama rabbiin beekne heerumnaa wajjinin garaa isin dhoosa ammallee baay'eedhaa nuti heddommaannaan diina mormaa caba maali yoo baay'enna jarana baay'inni dilii qaba muslimni baay'atuu sin rakkatiyyaa tiru namni faayidaa malee dhalate islaama keessan jiru niin sobee nama qoshanyii biraa faayidaa malee kan dhalate nu keessani jira tanaaf nuufitu jiran ijoollee teessan qala nama du'e bakka buusuuf isin dafaa lakkuu dhala nama du'e bakka buusuuf isin dafaa lakkuu dhala nuti loowwaniis ni qabna jarana saadhaa fi waatii lama qofa dhalaa waan jaansan hin fudhatinaa boo karoora maatii nuti loowwaniis ni qabna jarana saadhaa fi waatii lama qofa dhalaa waan jaansan hin fudhatinaa boo karoora maatii namni ammaan tanaa yoo ittiin dubbannees dirqiinsu dubbisaa maaltu isa galche dhibba yoon dhalee isaan naa guddisaa ulamaa irraa baradhaa kunuunfadhaa eega ummanni ulamaa hin qabne wallaahi shakkii malee deega ulamaa jechuun warra rabbiin kabaja warra urjii lafa namni ulamaa tokko arraba kijallee yoo ta'an citeennarraa hafa ulamaa irraa is baradhaa bira dhaqaa kunuunsaa nama ulamaa tokko wajjin koflinaa jarana boksiidhaa funuunsaa guyyaan har'aa kun kan utaalu mudawwar uffannee imaammata baannee wallaahi umrii teenya keessatti ni dhufa jennee yaanne dubbachuuf natti ulfaate jechaas ni dhabe humaa rabbii gaditti ulamaa hin teenya warri arraan nu geessan ulfaadhaa galatoomaa rabbi irraa dhaloota biraas ni qabdan isin seenaan dabarre gaafa nuti dhalannus isin barsiisaa turtan kanuma isin agarre yeroo guyyaa walakkaa bu'aa ulamaa'itiin dirree baanee dhaabbannu ulamaa'iteen nyaatu yeroo guyyaa walakkaa bu'aa ulamaa'itiin dirree baanee dhaabbannu galatoomaa isaanin jechuu malee kan biraa jechan qabnu ulamaa'iteen nyaatu dukkanarraa ifatti nu baasee namni gammade takbiir taajuu sagalee ol kaasee goota caalu bareedaa qallaa akka qalamaa silaa rabbiin uumee dhiira akka isaan lama ummanni dilli kun wayii qaqqalamaa namuuni beeytan kaa ergamaa aalamaa nabiyyi keenyaan baanaa bar rasuulaa ergamaa aalamaa yooniin dogongorees ikhwaanii dhiifamaa tun dhiifaman qaddu salawaata buusaa yoo diddan dhiitamaa yaa ka gabrummaa jalaa baase gaala saadhaa fi jabbii siitu addunyaa tana guutuu bilisoomsee baryaa ergamaa rabbii siitu addunyaa tana bilisoomsee baryaa ergamaa rabbii yaa ka biyya makka dhalate biyya safuun daraaraa khasi jaalatu eebbiseetiin khasi jibbummoo abaaraa lafeen saatuun argamin diinni kee haa ta'u daaraa habajaateenii eegganna nuti yaa ergamaa rabbii si jaalanna habajaateenii eegganna nuti akka qillee hanqaaquu hasi jibbu jiraannaan inni dhukkubsataadha hospitaalaa hadhaqu kiniinaa fi gulukoosuu fayyuuf isaaf hin ga'u namni ergama caalamaa jibbu jiraannaan matarraan gamiilaa opereeshinaa ta'u eegaa tuttuqaa yaadaa jirana aara namatti kaasa hankute gara haa taa'uukaa yoo taa'es maal abbaasaa maaliif aarte jettanii nan gaafatinaa jiran aan haqaan qabaafiin aare takka yahudaa takka nasaaraa kan namurra ciqilfatu nuti wayi tiraasiidhaare ilmoon buutii qurxummiin taatu guutuma xiqqoo fi guddoos akka dhalaa garaa qabdu summiin garaa guutuma
ilmoon buutii qurxummiin taatu guutuma xiqqoo fi guddoos akka dhalaa garaa qabdu summiin garaa guutuma hanga yoom jarana summii buutiitiin ilmi namaa dhuma ulee dirmamuu qabne mataa keessatuma hin sodaatiin buutii kanarraa ajjeesuudhaaf hin kabaltu guma ollaas haa ta'u maatii firaas haa ta'u diina waraabeesee abdii kute jarana waanuma harka ciniina ni mancaasa ni balleessa ni diiga nyaanni isaa foonii fi lafee dhugaatiin isaa dhiiga hay masgiidu najaashi arraas diigan arraas nu deebisuu fadhanii gabrummaa waggaa 120 kanaafuu jara yahudaa fi nasaaraa wajjin koflina ilkaan irraa fixanii miila hidhuu dirqama allaattiin foon barte du'a sangaa hawwiti munaafiqan ta'inaa xawal waalleen ta'inaa yeroon tunni darbiti addaan faca'uu dhiisaa wanni nuti uffataniif addaan facaane addaan faca'uu dhiisaa isin akka ilmoolee bofa bakka yaanne kan geenyu yoo tokko taane qofa ilmaan abbaa tokko dirree yeeyyiin guutetti wal facaasuu rakkoodha jarana yootti amantan bar jaalaltinuu qabsoodha islaamni qaama tokko nuun jee bara ergamaan rabbii wayisii mee xumuraa as deebisi qalbii miilli xiyya keetii dhugaansa akkasuma yaadda maa dhagaanna cabsi taree harkaan deemuu barbaadda funyaa wajjii walloltee gurrarran kaatina abdii qeensi quba keetiitu kaardii moobaayil faaquuf faayidaa guddaa qabdi waan tokkummaa qabnuuf fuunee nyaanne buddeena abjuullaalaa turre hangaraan keenya beelaa dubbiitu naa galuu didee bar jarana jaarsa ilkeen qabneetu niin fuudha jee mucaa xiqqoo qajeela akka tiitichaa waa hundan liximmee dubbii jalli eelaa jallaa keenya kanaa dhiisamee jarana walleenu aakhara qajeela isiniis lukkurraa aannan barbaadan sheeyxaana duraan rabbiin abaaree eeybaanni qajeela aha mucaan kun maaluma ta'e jarana waan beeku qaasafuu walaloodha assalaamu alaykum jenne walaloo tana keessatti hin dhaggeeffadhu anaanarraa hafu jettanii warri of shukumtan ceekuu an salaamtaa ajirii soddom qabdu hin irraanfanne irraanfadheetis hin beeku akkam jirtan nama koo shanyii firaa arraba gumanaaf dhuftan hedduun isin yaadee jira akkam jirtan yaa warra tooyidaa yaa warra shirkiin beeynee rabbuma yaammatu yaa warra sabaanis dhiiga ofii facaasee oromummaa haammatu yaa warra wajjin affeelamaa jirru akka ataraa fi shumburaa yaa warra wajjin madaawaa jirru madaa garaan duraa yeroo isin achi gufattan naan asii hin laaladha galatooma assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh hedduun isin jaaladha galatooma الأمانة بشننا يا جاد وآخر جود جرتاو نانجل يا أبارة ما دي لخنا حساوي أكمي جتشق جسين قل أنيس أمري ججبدو في سبر بادي أمري ججبدو عربني تكار كين بيني خان ملكين ساني خسجرتو